إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha islaamummaa teenya maaltu nuu bareechaa ta jechuu irratti deemti. Khutubaan tuni bikka isiititti daqiiqaa muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Aalimticha rabbaanii gorsa inni je'e irratti deemti jechu. Gaaf tokko Imaam Abuu Naasir Rajaa Ibn Haywaan Alkindii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a maal je'e? Akka ja'amutti je'e, islaamummaa tana wanni bareechu iimaanaatuutu bareechaa jee. Iimaana wanni bareechu sodaa rabbiituutu bareechaa jee. Sodaa rabbii wanni bareechu beekumsaatuutu bareechaa jee. Beekumsa wanni bareechu alhilm, obsaatu bareechaa jee. Obsa wanni bareechu arrif, laafintiidhaatu bareechaa jee. Islaamummaa jechuun, ahibbatii fillaah, butamuu jechuudha. Harka kannuu eenyuuf? Allahaaf harka kannuu jechuu. Sunis maaliif? Isa tokkumchoosuu fi ikhlaasa irratti waan inni jee shari'aa isaa jala shorroquudhaa jechuudha akka afaanitti, ahibbatii fillaah. Waan inni nun jee haala xiqqaatoo taanee fi haala jaalatoo taaneen godhu, waan inni lakkisaa nun jee haala jaalannuu fi haala xiqqaatoo taaneen lakkisu, wasana inni hin dabarinaa nun jee dabaruu dhabuun islaama jechuudha. Amantaan islaamaa tunis hattaa muslimoota jiddullee misconceptioniituutu jira. Amantaa islaamaa, ahibbatii fillah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isaanii miti kanutti fide, yookaanuu amata 1400 dura amantaa dhuftee miti. Haashaa wakallaa. Keessaawuu dardaroota akka kiyyaatiif yeroo yuunivarsitii dhayxan, yoo amma computer science qaraate, qaraatii logic jechuutu jira achi keessa, ahibbatii fillah. Ni jaa, amantaan islaamaa amantaa bara 1400 dura dhuftee guddoon tami yoo sin jee, achi keessaa maal sin jaa? Ta hindiitii amata 4000, ta nasaaraa ammoo isinuu ni beeytan ka arramee 27, guyyaa 4 booda 2025 hanqasii sin jaa. Laa, haashaa wakallaan isinin jaa, ahibbatii fillah. Amantaan islaamaa gaafa uumamuma wanni ja'amu uumamamtee'u gaafa san irraa jirtiin sin jaa. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ergamaa rabbii kamaayyiiti malee, bi abii wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amantaa islaamaa kanu fide isaa mitiin sin jaa. Malaayikatootni maali isaan amantaan isaanii? Nabi Aadam alayhi salaam amantaan isaa maali? Gabaabdutti amantaa ambiyoota cufaati salawaatu rabbii wa salaamu alayhim ajma'iin. Amantaan fuula rabbii duratti qeebalamtuun taates amantaa islaamaa qofa. Yookaanuu yeroo islaama ja'aniin khalqiin masaakiinonni akkami beekan? Yoo amman tana Fox News fi CNN ilaalte, gurbaa mudawwara uffatee Allahu akbar je'ee boombii kaayu takka sii fidan. Haashaa wakallaa, amantaan islaamaa sanii miti, obboleesso. Amantaa rahmataati. Ilma namaa cufaafuu rabbiin kajaalate. Amantaa tana inna diina indallaahi al-islaam, amantaan Rabbi biratti qeebalamtuudha amantaa Islaamaat. Yoo afaan Arabaatiin jibbitan afaan biraatiin isinii himna jennee itti himuu qabdaa bar. Akka waliin jenne, al-istislaam Rabbiif harka kannuu jechu, wal inqiyaadu lahu bixaa'a, ammas gara isaa shorroquudha, isa tokkichoomsun, hojii cufaatu fuuluma isaa barbaaduun amantaa sani. Amantaan Islaamaa isii tana amantaa ilma namaa cufaaf jaalate. Sheekootii teessaniifin dhiisa, ahibbatiifillaa, guyyaa biraa bal'inaan akka isinii himan. Aalimtichi guddaan kun Imaam Abuu Nasru Rajaa Ibn Haywaan Alkindii qayyaba Allahu faraa mal jee? Amantaa Islaamaa wanni bareechu iimaanaatuutu bareechaa jee. Iimaana jechuun, ahibbatiifillaa, ulamaa'in Islaamaa yeroo ibsitu mal jedhan? Attasdiiq, dhugoomsuudha jedhan. Jecha Rabbii olaanaa taheeti ragaa fudhatan. Fa'aamana lahu Luut, Nabi Ibraahimiif alayhi salaam Nabi Luut alayhi salaam isaanitti amanee. Garuu akka shari'aa Islaamatti jecha dhugaasan arrabaan jechu, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jechu, jecha arrabaan jenne kana qalbii teenyaan dhugoomsu. Eegana jecha qalbiin dhugoomsine kana rogowwanii fi humna qaamaatiin hujirratti bobbaasu. Yaziidu bixaa'a, yeroo Rabbiif ajajamaa dhufne iimaanni keenya dabalamaa dhufa. Wayanqusu bilma'siya, yeroo dilii hojjechaa dhufne ammoo, wal'iyaadu billah, irrachaa dhufa. Gararreen iimaanaa laa ilaaha illa Allah, haqaan gabbaraman Allah malee hin jiru jechuudha. Gada aantiin iimaanaa, ahibbatii fillah, imaaxatul adhaa ani xariiq, waan kararraa nama miidhu kaasun sanilleen iimaan. Joollee yeroo kubbaa taphattu dhagaa dhis, dhagaa san, qoree san, qaruuraa cabxe, waan nama miidhu kaasun sanilleen iimaanarraahi. Iimaanni bid'un wa sab'uuna jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, damee 70 wahi. Gararreen isaa laa ilaaha illallah jechu. Gada aantiin isaa kararraa waan nama fuudhu kaasu. Iimaanni, ahibbatii fillaa, rogo qaba. Rogni iimaanaa jaha. Rabbitti amanu, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi, malaa'ikatoota isatti amanu, war ergamtoota isatti amanu, kitaabban inni buusetti amanu, wal yawmil aakhir, guyyaa irraa booda, riwaayaan tan wa fi liqaa'ihi, isa qunnamuudhatti amanu, taan wa bil qadari khayrihi wa sharrihi. Qadara kana murtii Rabbiin namarra dabarsuu jira, khayrii isiitii fi sharrii isiitu isarraahii ja'anii amanu, jahantana jechu. Akka arkaanni Islaamaa shan, arkaanni iimaanaa jaha. Ahibbatii fillah, iimaanni kun mi'aa qaba ni beeyta. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا. رواية رسول جد. Dhamdhamee jiraa je'e bar, mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Man radiya, namni jaalate, billaahi, Allaha kana namni jaalate, rabba, gama Rabbiiti, namni Rabbiin kiyya Allahaa je'ee jaalate iimaana ni qaba odoon ta'in mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Aboo, Rabbiin nuufi hortee teenya warra iimaana dhamdhame Rabbi nu haa taasisu. Wabil islaami diina, karaan Islaaminaa kana namni jaalate mi'aa iimaanaa dhamdhame. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ergamaa Rabbii kamaayyiitii namni je'ee jaalate mi'aa iimaanaa dhamdhamee jiraa jee. Ahibbatii fillah, iimaanni halaawaa qaba, halaawaa tanaas jecha rasuulaatiin nu ibsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. والحديث في الصحيحين من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Namni waa sadii qalbii isaa keessatti arge halaawaa iimaanaa qalbii isaa keessatti agaree je. Ta duraa maali? An yakuuna Allah wa rasuulahu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma, Allahaa fi ergamaa isaa jaalachuudha jee bar, irra jaalatamaa tahuudha gama isaatitti. Waan isaan lamaan jirurra eenyu jaalatta je'ee yeroo si gaafate eenyu jetta? Allah jettaa jalla jalaalu. Eenyu jaalatta? Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maalirra? Waan cufarra. Waan cufarra biyya tiyyarra na'am afaan guutuu wa rabbil kaaba. Jaartii tiyya ilmaan kiyya gosa kiyya lam waan feete tanaaf waa cufarra eenyu jaalatamaa ta'uu qaba? Allah, Allah qofa. Eenyu jaalatamaa ta'uu qaba? Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akkas taanaan abshirii siin jaa obboleessa kiyya. Mi'aa iimaanaa halaawaa san dhamdhamtee jirta. Wa an yuhibbal mar ta lammadaa ilma namaa jaalachuudha. Laa yuhibbuhu ka ilma namaa san hin jaalanne illaa lillaah Allahaaf malee. Amma yoo laalte irra hedduun namaa masaakiinaan siin ja'a bar. Maallaqa yoo qabaate isa jaalata. Ka maallaqa namaa kannu obboleessoo Rabbiin namaa kannaa bar. Aylii teetillee miti ka sii kannitu. Beekumsa keetii miti. Isaas sii laaffise. Ilma namaa ilma ganda kiyyaa waan ta'eefii miti kaniin jaaladhu muslima. Gosa kiyya waan ta'eef lammii tiyya waan laa haashaa wa kallaa. Rabbumaa jecha taanaan halaawaa iimaanaa san dhamdhamte awoo Rabbiin nuufi hortee teenya Rabbi nu haa dhamdhamsiisu. Taan ammoo kufrii keessatti deebi'uu jibbuudhaa je'ee bara. Eega Rabbiin kufrii sanirraa najaa isa baase akka ibidda keessa darbamuu jibbutti jibbuudha. Namana ati ni kafartamoo ibidda si darbinaa yoo sin jaan ibidduman na darbii jettee filachuudhaan sin jaa bara. Yoo muslima laalte waan hin jirre godha asii deemee nuti nahnu maarree je'ee dirree irreechaa dhaabbata. Yoo aalimni tokko daa'iin tokko isa gorse waan biraa ja'a zal'aalam kan rabshaa godhu hoo kana gaddisiisu bar. Joollee Oromoo muslimaan rabshaa godha kaani kaan haa dhaqu ati eesha hassaqanta. Anta muslim mush diina keetitti hin dhaadattu. Gaaf tokko gaafatanii bar abbaa Apple co-creator of Apple Macintosh ka uufe ka uume san Steve Jobs jedhaniini bar. Asliin isaa warra Suuriyaati bar na gaafadhu habiibii kiyya narraa hin dogongorin. Steve Abdul Fattaahi garuu inni kaafira muslimaa mitii beeku. Maal je'eni beektaa? Merry Christmas maaliif hin jenneenii je'en ka dabare amma arra 27mi dheengadda jechuu 25. Ani bar waan isaan yaadan hin yaaduu je'e bar. Akkamitti jennaan ama Buddhist je'en. Ani ummata Buudaa sani malee amna Christian. Tanaafin isaaniif hin hawwinee. Anaa fi ati hoo dhoorton. Anaa fi ati hoo miskiinni. Akkatti amantaa isaa baaxilaan akka boonu ni garta. Warri boona amantaa Islaamaatiin haqa godhatu. Inuma boona warri haqa godhatu anaa fi ati bar. Maa malkachaa malee nuu kannee bar obboleesso. Islaama nu godhu jennee kadhanneeni. Waan biraa odeessa. Baga itti siin ga'e ja'an. Waan sadeen tana qabaannaan ahibbatii fillaah halaawaa iimaanaa san qaba. Iimaanni ahibbatii fillaah nuura qaba nuura. Maa min alquluubi qalbun illaa walahu sahaabatun ka sahaabatil qamari je jecha kiyyaa miti bar jecha rasuulaati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wal hadiithu fi sahiil jaami wa fi silsila Ali ibn Abi Xaalib irraa dhufe radiyallahu an. Qalboowwan tanaahu qalbiin takka waa hin taanee je haala qalbii saniif duumeessi qalbirra jiru malee ka sahaabatil qamari akka duumeessi ji'a duumeessa tana ji'a tana bar halkan goobanaa 14 15 san faan agarre akkamitti ifti qalbii teenya keessaas iimaanni yeroo jecha laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah je qalbii teenya keessatti Rabbiin iimaana nuu darba. Iimaana kana dalagaa gaarii hojjechuudhaan hizaaba malee guddaa ta'ee akka ifu anaa fi atiitu gargaarsa Rabbiitiin godha. Maal jechuudha duumeessa akka ji'aatiitu qalbii tana keessa jiraa jechuun. Ahibbatii fillah Imaam Almanaawii Faydul Qadiir kitaaba isaa keessa fide xayyaballahu taraa. Yoo nuti dilii hojjechaa dhufne nuurri qalbii teenya keessa jirtu dilii saniituutu hagooga. Akka ji'ini halkan 15 san yeroo samirraa nu ufu yoo duumeessi irra dhufe bar wahi nuu ifa. Ifaa san dhoorkamoo kam yoo nutis dilii hojjechaa dhufne hin dhageenyuun sin jaaba. Habiibii kiyya salaata salaati addunyaa akhiran milkooytaa yoo jetten wallaahi inni sin dhagayu. Garuu guyyaa gama Rabbii deebi'e. Guyyaa tawbaa godhe ammoo nuurri san akkasumatti ifa. Aboo qalbii teenya Rabbiin nuuraan nuuf haa ibsu. Haasawni iimaanaa aqiidaadha. Aqiidaan safaaxaa seenaa. Tawhiida Rabbii jechuun waan safaaxaa miti. Qur'aana faatiyarraa hanga suuratun naasii tawhiida. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin jechuun tawhiida. Arrahmaani Rahiim jechuun tawhiida. Maaliki yawmiddiin jechuun tawhiida ahibbatii fillah. Minal jinnati wannaas yeroo jettu tawhiida. Yaa Rabbii kiyya ilma namaa jinnii fi ilma namaatirraa'uu siinin tiifamaa jechuu jirtan. Kanama tiisu isaami hamtuu cufarraa'uu Rabbiin isin haa tiisu. Iimaana kana maaltu bareechaa jennaan sheekkootii teessaniifin isinii dhiisa ahibbatii fillah. Waan dhumtuu miti wanni iimaanaa qadiyyaa dheertuu khuxubaa dhadheertutti haajamtiin siin ja'a yoo xiq umrii teenya guutuu billaahi aleek iimaana kana wanni nuu bareechu sodaa Rabbiiti. Awoo Rabbiin sodaa isaa san ta dhugaa nuuf haa kennu. Sodaa Rabbii jechuun mudawwara uffatanii khuxubaa godhuu miti. Sodaa Rabbii jechuun yeroo khuxubaa bareedduu dhageesse boochee eeganaa yeroo gabbaate dilii duraanit deebi'uun sodaa Rabbii jechuun akkasii miti. Sodaa Rabbii jechuun waan ati itti gubattu waan tanan nin gubadhaa jettee lakkisuun ati ka sodaa Rabbii qabuun sin jedha. Farshoo yoo nin dhuge waliyyaadu billaah guyyaa aakhiraa farshoo jannataa san hin dhuydu yoo toobachuu baatte. Ammas ibidda shirkii bahuun hin jirtu. Haadhaa fi abba jallachuu zamana dardarrii saahiba isaa wajjin chiil je'ee gammada. Ummaa isaatii fi abbaa isaa ammoo dhoortoon deebii deebisaaf. Dilii guddoodha tun, dilii xiqqoo miti. Waan ati qaxxa'amuu itti sodaattu lakkisuun sodaa Rabbiiti. Imaam Abil Hasan Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu an sodaa Rabbii maal je'ee ibse amaanaadhaaf hadiisa kana. Cheyniin silsilaan itti dhufte laaftu maal je'e? Taqwallah al-khawfu min al-jaliil wal-amalu bit-tanziil wal-qanaa'atu bil-qaliil wal-isti'daadu li-yawmi rahiil je'e. Sodaa Rabbii jechuun isa guddaa sanirraa sodaachuudhaa je'e jalla jalaalu. Waan inni godhaa je'e akkaataa inni godhaa itti je'e yeroo inni je'etti godhu waan inni lakkisaa je'e akkas wasana inni nuu kaayee hin dabarinaa je'e dabaruu dhabu. Eeganaa wal amalu bittanziil san qur'aana Rabbiin buusetti hojjechuu waan qur'aanni haraam godhe haraami abbaan fadhe ana dhiira ka je'e halaal godhuu hin danda'u. Waan qur'aanni haraam je'e ana dhiira ka je'e halaal godhuu hin danda'u. Wasana qur'aanaa san dabaru namni qur'aana qabate je'e bar Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam haadni xarafni tokko harka keessan jiraa je'e. Xarafni tokko ammoo harka Rabbii jiraa je'e. Namni qur'aana kana if dura godhe jannata keessatti isa darbaa Rabbiin siifi hortee ta'e jannata keessa si haa darbu. Namni if duuba kaaye ammoo ibidda jahannam isa kaayaa je'e. Amma yoo mana namaa dheeyxee ilaalte wallaahi qur'aana yoo fuute yoo jette dhukkeetuutu irraa ka'a. Ka qur'aana gubbaa dhukkeen jiraatte qalbii teenya gubbaa hoo. Sani Filisxiina akka bilisa taatu feenaa bar. Miskiinaan sin jaa bar Rabbi sitirii isaa nurraa hin kaasini. Qur'aana bu'etti hojjechuu eegana wal qanaa'atu bil qaliil waan arkatte jaalachuudha. Akka jala reefu waliin jenne hin agarre yatin ficiu duqeetu na amciu jaa. Akkam jechuudha boo. Waan arra arkatte san isii sana amanfadhuun yeroo sana ati dureessa namaatiin sin jaa bar billaahi aleek. Waan xiqqoo argatte yaa Rabbi fuula namaa nan dhaabin fuula kee malee jeen wal isti'idaadu liyawmi rahiil. Guyyaa takka duuti nu cufaafuu dhufti guyyaa saniif qophaa'u warra jeche maayyii isaanii laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ta'e irraa Rabbi nu haa taasisu. Sodaa Rabbii jechuun waan afuran tanaa jee ahibbatii fillah. Sodaa Rabbii tana maaltu bareechaa jennaani beekumsaatu bareechaa jee. Ahibbatii fillah amantaan Islaamaa amantaa wallaalotaati miti. Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi yeroo ergamaa tokko ergu zamana san waliin waan walit deemutti itti erga. Amma zamana Nabi Iisaa, Iyyasuus, son of Mary, maqaan sin dhibin Jesus Christ, Christ jeen waan feete maqaaf walin rakkinu habiibii kiyya. Alayhi salaam zamana isaa doktorummaani beekaman. Miilli si cabnaan doktoroonni gaafa san saayinsii fi teknooloojiin isaanii akka ammaa ta'uu baattullee hariifoota turan. Kana harka rahmataa Nabi Iisaa ergeef alayhi salaam. Bismilla je'eetuma nama ija hin qabaanne yeroo ija isaa haquuf ni ka'a. Nama du'e akkana je'ee haqa. Sheekh Mahammad Rashaad Xayyaballahu Tharaa tafsiira isaa keessa fide. Ragaa sanada isii hin laalle guyyaa tokko keessatti Nabi Iisaan alayhi salaam nam 50,000 fayyisee je'e sababaa Rabbiitiin. Rabbi isin haa fayyu barasa qabda bismilla je'eetuma laal maqaa Rabbiitiimi bismilla je'e yeroo haquna isa erge warri Rabbiin laaffiseef itti amane warri kaan ammoo itti kafare. Zamana Nabi Muusaa alayhi salaam sihiriidhaan nambar waahid turan isan. Nama fakkeessan. Nabi Muusaa itti erge alayhi salaam. Harka isaa bobaa jala kaayee yeroo baase baawuzaan tun akkasitti hin iftu. Akkanatti yeroo qabu mu'ujizaa agarsiisa. Ulee isaa yeroo darbe jawwee guddoo taate yeroo inni eegee isii qabu ulee deebite. Warra Rabbiin laaffiseef itti amane. Warri kaan ammoo itti kafre wal iyaadu billaah. Zamana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Araboonni afaan isaaniitiin hoonga gayanii turan. Ammallee bara ahibbatii fillah afaan Arabaa silaa nambar waahid garuu jara wasaka saniitutu xiqqeesse. Jechi ammaan tana hiikkaadhaan Ingiliffaa keessa yooniin dogoggoruu baadhe gaafa duraa kaniin beeku hiikkaa dheeraa qabdu jecha seeta jettu SET yoo dictionary irra laalte yoo fagaatte 18 27 qabdi. Ka afaan Arabaa tokko ammoo yoo xiqqaatte 45 qabaan siin jedha. Ummata gosa takka walalooni ol kaasanii gosa tokko ammoo walaloo saniin qaqqaban. Afaanuma keessan kana faa'idoomeetiin daaraa isin godha jedhee Rabbiin harka rahmataa Nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iqra salaatii miti soommanii miti qarai dubbisi baradhu. Garuu eessaa haa dubbisnu amma? Dardarri waan Qur'aanni ta'e hin beeku. Illumanaatii 666 New World Order ja. Umaa takka sanirraayis hin beeku bar. Uma sifiriin siin ja. Waa laaleetiti aboo The Simpson gubbarratti dubbatanii jiran hin agarre pirezidaantii ammaan tanaa Doonaald Tiraampi obboleessoo maal taatesa? Odoo Qur'aana qabduu dhoortoo namni tokko viidiyoo content creator bar. He is content creator. Trustworthy illee mitiin siin jedhama. Isa kana dhiisnee waan biraa barbaada. Beekumsa gara beekumsaa. Yaa ustaadun alfaadil Sufiyaan. Wallaahi sheekha masgiida keessan keessa dhaabi. Ganda qoreen akka milkootu yoo feete rabbii isin haa milkeessuuti. Gara beekumsaa haa deebinu. Beekumsi Qur'aanaa fi hadiisa. Waa'ee saayinsii Qur'aana keessa 1000 caalaatuutu jira ahibbatii fillah. Kitaaba Dr. Zaakir yoo tokko dubbisteen siin ja'a bar saayinsiin Qur'aana wajji wal faalleessite moo wal simattii kitaaba san yoo dubbisu wallaahi saayintistii ana addunyaarraa jee atummaan muslimni xiqqaan kun daaraa gootan siin ja'a. Qur'aanaatu ilmiitu sodaa rabbii nuu bareeche waa lamaa hafe lamaan sana ammoo jilsatul istiraahaa booda deebina. Anis kaniin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu rabbi walitti nu haa qabu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbi nu haa kanu. Aboo dardara islaamaa cufaatuu rabbii yaadaa muraada keessan isinii haa guusu. Shamara islaamaa cufaatuu rabbii yaadaa muraada keessan isinirraa haa qabu. Dhabaa fi wal dhaba rabbi isinirraa haa qabu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، إسلام ما تنيا مالتو بريتشا جي عالم تيجي قدام خن إيماناتو بريتشا جي. إيمانا خنيا مالتو بريتشا صدا ربي توتو بريتشا صدا ربي مالتو نو بريتشا بكم ساتو نو بريتشا بكم سمالتو نو بريتشا. الحلم hilmii fi sabriin takkaa miti ni beektanii. Hilmiin odoo nama miitee aara irraa baafachuu dandeessu isa lakkisuu jechu obsa dandeetii waliin. Gurbaa takkaa anjamaa si godhe dhawuu ni dandeessan. Garuu gurbaa san yoo ati dhiiste irra caalaa namaati. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin jee Rabbiin jalla jalaalu Rabbi. Khudhil afwa irra namaa dabruu qabadhu. Wa'amur bil urfi ay bil ma'ruufi, waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa tahetti ajaji. Nama wallaalaa taherraa garagalii. Nam meeqaatu si arsa, habiibii kiyya, nin beekaan siin ja'a bar. Keessaawuu addunyaa tana yoo laalte, qalbiin akkas hin cabne yoo feete, ilma namaatirraa galatan eegina. Waan gootaniif Rabbii jecha godha. Maaliif ni beekta? Kasi miidhu kanuma ati mana kee banteefi. እናቴ እኮ ያማታል፣ ስንት ነው የሚያስፈልግ? 10,000 ብር akkaawuntirra ka darbiteef namuma saniituutu si miidhaan sin jaabar. Namuma saniituutu mana falaa dhaqee dawaa si godha. Maal jee Rabbiin? خذ العفو, irra dabruu qabadhu. وأمر بالعرف, waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa tahetti ajaji. وأعرض عن الجاهلين, irraa garagali wallaala. Nama wallaalaadha, obboleessu. Namni ati silaa tola itti oolte bar, loojikiin bar galata sii galchuudhaan جزاك الله خيرا، بارك الله فيك sin jechuu qabaa bar. Irra dabariif, jabaa namaati jechuun jee Rasuulli صلى الله عليه وآله وسلم. والحديث في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد بالسرعة. Jabaa namaati waa hin taanee jee wallaan soodhaan. Namni wrestlingii beekee lafaan nama dha'u, inni san jabaa namaati waa hin ja'amuu jee. إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Jabaa namaati jechuun الذي يملك, isa lubbuu isaa qabu sanii, عند الغضب, bakka dallansuu biratti. Si aarsee jira, maal jettan? Ijoollee dirreetiimi jiidoo Arabii lafaan kaastee lafaan dha'uu dandeessaa bar. Garuu ati dhiisuun ati nama jabaa, ati dhiiraa miti, mataa dhiiraatiin sin jaa, habiibii kiyya. Arrabaa fi ilkeenuu wal dhoyti, jaartiin teessitti balleessiti. Dhiirri garii jaartii isaa boksiin dhawaa bar. Dhiira akkami boo kun? Shiita uffadhuun sin jaa, بالله عليك. Oo, dhiira akkami boo jaartii deemu? Irra dabartaaf, isiinuu meeqarra sii dabartee bar. Obboleessa kee si aarsa, irra dabartaaf. Bakka dalagaati wal dha'uun ni jirti. Hojii ati akkaataa isaan garsiistetti hin godhu, irra dabariif. Anta jabaa, ati dhiiraa miti, mataa dhiiraatiin siin jechuuf jira. Taan ammoo maltu bareessa obsa kana? الرفق, laafintiitu bareeda. Yeroo karaa Rabbii nama yaamtu, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Karaa Rabbii keetii yeroo nama yaamtu, ogeessummaadhaan, Qur'aanaa fi hadiisan nama yaami, jecha gaariidhaan nama yaami. Yeroo namaa wajji wal mormitus irra caaltuu tataate haala gaariidhaan akkasi wal mormi. Akkana jechuun gaarii tahi, dirree irreechaa dhaqi, taaboota simannaa gabbayi, حاشا وكلا، لا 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 لا. Tuni hikmaa miti, afar hikmaa bagaan obboleettii hikmaa ja'amtuu sin qabaanne, baga jaartiin tiyyallee maqaan isii hikmaan taaneen sin jaabar. Maali bokkanni aboo Rabbi irratti diriddirii gootanii isin أحبتي في الله? Maali boo nin sirbaa harmaan dho'isadhaan tun? لا لا, waan biratti waan laaftuu dhaabbadhee salaatuun danda'u, taa'ii salaati, taa'ee salaatuun danda'u, ciisii salaati je'in. Innaawaa ulamaa'iin teenya, fuqahaa'onni keenya رحمة الله عليهم رحمة واسعة, karaa torba kaayanni beeyta. Dhaabbadhee salaatuu hin danda'u yoo jee obboleessi keenya, ummaan teenya kabajaa qabdu, obboleessi keenya kadardara, obboleettiin teenya xiqqoo dhaabbattee salaatta, akkanas salaattamoo kam ayin dhadhabe yoo jee, gama mirgaa akkanatti girgiddatti irkatee haa salaatuu jaan. Gama kanaan hin danda'u, gama bitaa haa salaatuu jaan. Sadii isinii hime lal, habiibii kiyya. Takka dhaabbattee, taan lammaffaa, sadaffaa hin danda'u, kursi irra taa'i, irratti hin irkatin. Laa, yoonin irkadhe malee hin danda'u, shanaffaadha isin, habiibii kiyya, irratti irkadhu. Eeganaa hin danda'u, ciisii salaati, gama qilbaa mataa kee godhi. Aboo hin danda'u, karaa kaaniin salaati. Laaffisuu jechuun akkana malee, obboleessoo, foon booyyee bismillaahi jettee nyaachuuf deemtaati. ዛሬ ገብርኤል ነው, bismillaahi jettee raabii biiraa isaanii san dhuguu feeta. Sanii laaffisuun afar laaffisuu yoo akkas taate, sheeka biraa barbaaddadhu qaabo. لا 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 لا, warii laaffisuun ta waliin jenne tan amma ni garta social media irratti bar. Callaa daayisporaatii fi shamara biyya Arabaa feeteeti bar. Umraan deemne, Rabbi umraa nu haa geessufaa jettee katabdi. Yoo silaa barta dhugotta Rabbii taate, wallaahi Rabbiin si geessaan sin jaaba. Please. Sitti irkannee nuu kannii dafii waan si kadhanne mootii khaznaan duraan irranne isatti waywaadhu maal taate. Addunyaa fi aakhiraa abbaan qabu isaa bar. Abbaan qabu isa waywaadhu. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu laa yamlikuhaa illaa anta. Du'aa'iin tun nama rizqiin isinitti dhiphatte yoo jiraatte wallaahi du'aa'ii tana gorodhu. Gaafa tokko Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mana isaanii dhufaniiti keessummaa itti dhufe. Ahibbatii fillah, mana irra caalaa ilma namaa bi abi wa ummi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waan itti kannu dhabe. Eegana du'aa'ii tana jedhe: Allahumma inni as'aluka min fadlika, yaa Allahu, yaa Allah, aniin kun tolo keetirraa hin si kadhadha, wa rahmatika, rahmata keetiin si kadhadha, fa innahu laa yamlikuhaa illaa anta, tolaa fi rahmataahu abbaan qabu atumaatutu qabaa, namni biraa hin qabuu jennan re'een takka xibsii haniida tataate isaaniif ergamteen sin jaa. Habiibii kiyya, laafintiidhaan mucaa kee yoo salaatan salaanne ibidda seenta hin je'iniin. Habiibii kiyya, yaa habiibii kiyya, nu cufaatuu jannata akka waliin seennu hin feetuu hii je'in. Haadha collee takkaatu ilmaan isii, hayyee yaa ilmaan kiyya, ka'aa, qabbana ta'us rabbiitu isin gargaara, boru jannata namni tokko akka nurraa hafu hin feenu, ka'aa salaata subii salaataa jetteen. Awoo, ijoolleen tun ni kaate moo ni dhiiste? Anas si dubbise. Yoon dhugaa qonname rabbirraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaanarraa. Karaa bareedaa kana isin qaceelchee ani itti hojjechuu dhaburraa Allah ani tifamu isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa arraa hani tifamu. Anis kanin dubbadhe isillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin, Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin, wa adilla ash-shirka wal mushrikiin, wa dammir a'daaka a'daa ad-diin, واحمل الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أغلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا توقي لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو قوة المتين يا رب العالمين. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.